meeshaalee firdii yookiin dirqama tahan mana keenya keessatti nu barbaachisan. Keessattuu shamarran keenya biyya Arabaa keessa jiraatan maal maaltu isaan barbaachisa? Maallaqa isaanii qisaasessuu qofa osoo hin tahin. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ashama harka fuune Oromoo kogootu jirra jirtu siniin jedha. Amantiif kutaan osoo waliin qoodini. Kabajaa fi jaalalli kiyya qilleensarraan balali'ee isin haa ga'u hunda keessanuyyuu. Har'a gaafilee namoota hedduu keessaanis viidiyoo nuuf hojjedhu jedhanii na gaafatan dirqii yookiin firdii kan tahe maalidha kan jedhuu fi meeshaalee mana keessaa dubartoonni keessattuyyuu jechuudha ni barbaachisa. Keessaafuu shamarran keenya kan biyya Arabaa mana namaa keessa dadhabanii humnaa fi akkasuma ammootuyyuu sammuun isaanii hedduu dadhabee jedhe baay'ee kan isaan barbaachisuu fi murteessaa kan tahedha. Eeyyan dhugaadha maallaqa hin qabnu eessaa fuunee meeshaalee nu barbaachisu bitannaa akkasuma ammootuyyuu akkamiin bitachuu dandeenyaa kan jettanii fi karaa ittiin jechuun tooftaa jireenyaa mala qusattanii jechuudha waan humni teessan dandeettuu fi waan haga dandeettanii qofa godhachuu ni dandeettanii akka fakkeenyatti meeshaalee tokko tokko isiniif haa kaa'u kaleessa jechuudha dhugaa dubbachuuf akka aariif yookiin ammootuyyuu isin wajjiin boqonnaa fudhachuutitti viidiyoo wayii alatti ka waraabee jedhe namoonni hedduun jechuudha keessan ka dhufanii yaada kana nu dubbadhu nu himi jettan hundi keessanuyyuu tokkoffaa irratti maashinni uffataa gaafii namoota hedduuti biyya keenyatti ni dalagaa kan jettanii fi namoonni hedduun biyya ambaa irraa waan galchaniif tarii maashinni sun maabiraatii yookiin ifaa biyya keenya hundi biyyaa jechuu akkaataa guddina isiitiin humni wanna isii hundi ni dabalaa jechuudha. Biyyi laaftullee yookiin xiqqoon jiddugaleettiin taate tajaajilli ifaa tajaajilli bishaaniitii fi walumaa galatti tajaajiloonni waa ifaa yaallee tahe akkasuma ammootuyyuu wanni baay'een garaagarummaa guddaa qaba. Kana sirriitti addaan baasnee beekuu qabna. Kanaafi gassaalas tahe akkasuma ammoo firiijii meeshaaleen biyya keenya keessatti dhufu maabiraatii keenan madaalahee yookiin ammootuyyuu maabiraatii keenya wajjiin akka deemuuf yookiin akka hojjetutti gala jechuudha kan biyya alaa irraa dhufullee. Kanaafi hundi keessanuyyuu tokkoffaa irratti meeshaa biyya ambaatii galchuuf hin yaadina. Meeshaan isin galachuu ni qabdan wantoota murtaa'aa tahe yookiin ammoo dirqii yookiin firdii biyya ambaatii fidaa kan isiniin jedhu viidiyoo biraa keessatti isinii hima. Garuu amma kan manatti isin barbaachisu tokkoffaa irratti eelee buddeenaa namoonni akka feetan taha birri achiisitti birrii xiqqishuudha. Eelee buddeenaas tahee daabboon biyya feetan jiraadha. Dinaaraas tahee riyaalatti maallaqa xiqqoodha. Garuu asii yoo dhuftanii jettan isinit jabaata. Kana jechuun jireenya biyya keenyaa jiraachuun hin danda'amu jechuu miti. Akka feete firii taatee jireenya ajaa'ibaa fi jireenya mijataa tahe qilleensa bareedaa keessa iftoominaa fi bilisa gabrummaa sammuun gabroomte keessa bilisoomte ni jiraatta. Garuu meeshaalee bitachuun dirqama keeti sirratti. Fakkeenyaaf namoonni keenya meeshaa faayidaa isaaf qabu osoo hin argatin dirqama meeshaa faayaa fi yookiin hiriyoonni bitatan bitachuuf jarjaran. Tokkoffaa irratti meeshaa nyaataa mana kan kee guuttadhu. Akka fakkeenyaatti eelee buddeenaa tamaabiraatii fi tamaabiraatii malee qoraaniin hojjattu silachuu wal bira bitadhu. Sababbiin isii maabiraatiin biyya keenyaa badaa dhufa. Yeroo barbaaddetti qoraan yeroo dadhabdetti maabiraatitti hara baafatta. Waggaa dheeraa fi dadhabbii yeroo dheeraa dadhabde haala salphaa ta'een biyya keetitti jechuudha hara galfachuu tooftaa jireenyaa itti barte ni dandeetta. Itti aansuun eelee daabbooti. Eeleen daabboo kamiinuyyuu bitadhu ati. Furuna feetee bitatte basraa jedhaniin biyyatti isa feetee bitatte isa tokkoffaa ta'e turkiin jechuudha. Dhugaadha akka maallaqa biyyaatitti widdiidha garuu dinaara yookiin riyaala biyyoota arabaatiin hanga takka siif salphata yookiin siif hir'ata. Maallaqaati jechuudha nama tokko maatii kan keeti yeroo hunda ji'a ji'aan ergiturra murteessi meeshaa kan kee ji'a lamaa sadii hiriyoota keetii waliif fudhadhu meeshaa mana guutuu bitachuu dandeetta. Itti aansee inni sirrisi barbaachisu maashina bishaan danfisu yookiin gallaayaa. Gallaayaalleen isa firdii tahee fi baay'ee si gargaara jechuudha. Akkaataan inni itti si gargaaru fakkeenyaaf namoonni istoofii fayyadaman dafee istoofiin bishaan illee hin uwwisu akkasuma ammootuyyuu nyaata illee dafee hin godhu. Gallaayaa biratti yoo qabaatte gallaayaan kan sirriitti dhiifaman of kolchaa bilbila jidduu yookiin telefoona turraan bu'ee addaan kute gallaayaan inni faayidaa guddaa isiniif qaba. Shaayii qofa osoo hin tahin walumaa galatti faayidaa isaa lakkaa'ee xumuruu hin danda'u murteessaadha jedhee yaada. Itti aansuun ammoo meeshaaleen sirriitti firdii jedhee isin barbaachisu istoofii ija lama achuma taa'a dalaysiifadha. Kan gabarraa bittan osoo hin tahin ofii keessanii kabaakkoonii qabu tahe yookiin jalli isaa dulaabaa akkasuma ammootuyyuu kan hin qabnellee sun filannoo keessanii fi dandeettii maallaqa keessaniiti bitadha. Itti aansuun meeshaan firdii sirriitti tahe isin barbaachisu
ماشين وفتا ودوبدي دوبدي ماشين وفتا سرتي سين برباچيسا وفني بيكين نتي هدو ترايا كبي عربا على جيتودا دوغالا بي عربا تتي يدو جيرتاني نمد دبسيساني غرو حاجه جيرتا ملي وفني ساني توري هدون قبو سببا اوارا بوبي دوكي هي كسو موت يو هوجي كه سوان هندينيف ماكينا ما نجرين يساني garu kabiya kenna awara bubbe fi akasuma mo turi addadda hiddun falama akasuma foli nyataale kanaf mashini fata namonni sinif dandame hiddu si barbaachisa ifan biya kenna itindelaga wori jettani gafi nagafattan akka jaibaati itindelaga ifan biya kenna kan biya ke satti bitame akuma refi sinin jede biya kenan wal madal tifame wanda lagame biya ala irra kan biya lati gadulle biya ala irra gaduf jecha sirritti ni dandaalle ni hojjetalle isin fayyadalle ittihan suna mutu yu jechuudha mashinni uffata biya kenna namoonni hedduun sirritti miju jedhan eeyyen dhugaadha sababbiin isaa ammoo rakkoolee hawaasa kennaati tokkoffaa irratti biya kenna keessatti uffata tokkicha guyyaa afur shan hedduu waan godhataniif jecha isin kan achii barattanii namoonni waan kana odeeffannoo yookiin ammoo ajandaa kana isinii kennanii uffata achi guyyaa takkaaf lama namni har'a uffatee guyyatti gizee sadi afur uffatee baafate waan miicuu barateef uffata biyya kennaa kan guyyaa afur shan uffatamee mormarraan xuraa'ee bobaa jalaan xuraa'ee jedhe riguu waan hin dandeenyeef kana ammoo tooftaa jireenyaa harkumaan saamunaan dhahanii zafazzafanii itti miicuu dandeettan garuu maashinni uffata dadhabbis tahee akkasuma ammoo saamunaa isinii qusachuuf uffata baay'ee bakka takkatti miiccachuuf hedduu isin gargaara isin fayyada. Isallee bakka keettan yoo qabaattan bakki kaayaa murteessaadha waan kamirrattuyyuu meeshaa tirfii bituu osoo hin tahin akkasuma ammoo biyya alaa irraa galchuu osoo hin tahin hunda isaan biyya keessanii bitadhaa isiniin jedha. Sababa biyya alaa irraan galchinaa isiniin jedhuufillee sababoota gugurdoo tahan jechuun akka faayidatitti akka ragaatitti qabattanillee viidiyoo yoo barbaadan qabadhee isiniif dhufa. Kanaaf gassaalan sirri dalaga biyya keenyatti akka feetetti maashinni feeteyyuu ni dalagaa isiniin jedha. Itti aansuun ammootuyyuu meeshaan biyya keenya keessatti isin barbaachisu dhugaa dubbachuuf jechuun namoonni hedduun furuna nyaataa jedhanii anallee jechuun kana gaafatanis kana bachisiisaa jiranillee ni jiran. Inni baay'ee isin fayyadu dhugaa jirtu isinitti hima dhugaa isin fayyada qabaachuun wanni qaban kan nama hin fayyadne hin jiru garuu furuna caalaa. Firiijii fi yookiin tallaajaa fi akkasuma immoo gassaalaa eelee daabboo eelee buddeenaa murteessaa akka ta'e istoofii akkasuma gallaayaa bishaanii televizyuunaa fi tiivistaandii majiliisa sanqofa osoo hin tahin meeshaan caammaa keessa kaahatan hedduu waan murteessaa tahee fi keessattuu namni magaalaa jiraattan manni keessan gaadaa takkaa fi lama tahan wantoonni kunniin sirri firdiidha mana bal'isuufis tahee miidhagsuuf. Dhugaa rabbii isinitti hima isinillee bal'isa garuu waan isin ajaa'ibaa keessaa meeshaan yoo itti guute manni ni dhiphataa jettan tokkoffaa irratti yoo majlisinitti isiniif gale saalonni keessan ni miidhagallee tartiiba isinii qabata akkasuma tiivistaandii yoo isinii gale keessattuu namoonni tiivistaandii dulaaba qabu bitattan waan xixiqqaa keessa kaahachuu fi akkasuma televizyuuna gubbaa keettanii isiniif qusatama jechuudha manni keessan firiijii yoo qabaattan nyaataa fi wanni hunduyyuu isiniif qusata akkamii yoo jettan fakkeenyaaf wanna. Zayitii tahee shunkurtii qusachuuf jecha nyaata galgala dalayidee jette akkuma biyya arabaa sanitti yoo irraafee jette firiijii yoo keette laaqana waan tokko itti dabaltee itti dalaguu dandeetta. Kana sirritti viidiyoo biraa keessatti kan isinitti haasa'uu fi akkasuma immoo isinitti himuudha. Ayyee gola hirribaarraa meeshaan firdii fi ittiin jireenya kan kee miidhagsu yookiin itti gammaddu namni biyya hambaa dalagee dadhabee jedhe tokkoffaa irratti algaadha. Algaa fi tasriihaa komidiinoo lamaan qabatee murteessaadha. Dhugaa dubbachuuf riyaala yookiin dinhaara ammallee widdii miti akkasiiti jechuudha. Akkasiiti dhugaa widdii ta'uu danda'a. Jechuun maallaqni biyya kanatti hedduu baala tahee jira. 10,000 fuutee yoo gabaan gabbaate waan hajamtu waan mana keessaa shunkurtii zayitii bittee irraa siin naftu. Kanaaf namni sodaatee akkamii bitadha jechuu danda'a. Wanni hin danda'amne tokko iyyuu hin jiru. Ji'oota muraasa dalayidee jechuudha bakka takka yoo ergatti meeshaa kan kee kana guutachuu dandeetta sharafni illee ol kahee dabalee jira kan nu hunduyyuu ni beeyna kanaafi dulaamni uffata hedduu waddadee jira asittuyyuu kaaree waan dalagamuuf jechuu ijoollee hedduuf ka dalagsiisu waddadee widdiidha kaareen dalaganii jechuudha karakasa illee ni jira garuu komborsaatodha jechuu siniif galee karakasa. Mukni osoo mukarraan tahin boca muka bocamee yookiin ammoo yeroo dalagan san irraa quuncee isa jalaa hafu walitti warshaan oomishee bifa mukaatiin fidee fakkeessee jechuudha. Isa san waan taheef rakasaan ni jiraa isiniin jechuu barbaade isa odoon tahin isuma wayyaa qabu san
ميترا تيكو يوكين كاري تيكو دان وجهتي فدا سينين جرا فايدان اسا غودا دا غولا هيربا كيسا نمني هيك ابيتي هين كامني وفتا كان كي دوغا نموني هيتون جاتشو دولا بابا اكا ربا وفتا هيدوك ابا تيفاني ساجت سانكوفا ميتي دولامني ايتشيتي دوبرتي في ميداغينا اني تاني سنيتي هيميجرا نموني جي اشنجا اسرا بي عربا تاوف غلوف كارورا قبات يوكين amma ol kaatani galuf karora qabdan jia sadi afurta meshaale kana qofa bitadati gala maatin num bitu yojettan namonni bitu fakkenya fakkana birale jechuda sabafi sablemmi barbaade hata dugarabbi sittima bichi sifaddo gali obboleti tiyasin jada kun damsa obboluma yokinammo wanu fiki ya nafayede fi wana munar rahirate namide isinif qodu barbaadete riyota to kesani himi qodi finanze dani no himi jirani kanafi hundi kesanu yujechuda dulaba tasriha iftanille dulamni amma jechu dulaba amma no hojjeti sajiru dulabu ma uffata irati dirsingi tasriha tiqo mastawti tigone dirdaru akasuma motu yu madardara fetana motu yu dulaba goni ni hojjenna jechu isalle hojjechu dandetan tasriha murte samiti dibara dibatti sinittima garu mastawti murte sada dubarti bi amba turte mastawtin murte sada dugarabbi sinitti hima kanafi wontonni isin barbaachisan uffata caala wontonni kun murte sada uffata bi amba titti hin bitina asittu fatun iman tolulle hin uffat uhuma keti sijibbisisa akami si himu danda wan hawasni gutun hin uffanni uffatun sittul fat uffanni bi araba lafatti kabiyakeena gadde bisa turki rasina dubai rafani mal fakkatu sina biyota birara taliani ralleni sina jechura dugarabbi sinitti mafata heddulle ka ijollelle bita jirra akasuma mu kana malle mati ijollen surprise go to bita fi jirra kanaf heddu ajaib sijechi sisa meshale mana yokin hikabe yokin matbakha irra sinitti yokani mutahe meshale matbakha firdin man nabar pachi sa yori jettani video wa ne sinitti derata zuruf heddu radedde biye kan video sinifochadu taha undi ke sanuyu haga video brati walitti de binutti namonni mesha ajajachu barbadan meshale barbadan lakosi bilbilakiya duwa sagal torbata mi sadde kodashan torbata mi lama torbata mi shanin whatsapp in telegram an imo undu manu yu na dubisune ni landetane wori ajajak abdana mutu yu bellama wodif kamnu undi ke sanuyu kotati ajajadda wori sinifa ajajame bahajurulle undi ke sanuyu video asin ka godo dadabe difamof kolcha bisi wanta hefi inshallah dihenati wonni hundu ni sirraha video le yero hunda fedi rabbitin isinif koda isin rambadu isinamo ومنتين يا دبابري دانا كنا فيديو سني بيرسو كنا رحيم بربادني وردتو تفي كبزمتو تكيا لايك كودا فيديو كي اكنا موت هدو بيرغاو فيديو كي ابا يي نزل لا في جرا جچون حميلي هانغركيو اني لا لمود د سي جي بي سي سا كنا في لايك كودا ور لالتن لايك وسون غودين هم باهينا نمني مو حارياتاتن سبسكرايب غودودان هيروت كي سني شير كودا خرابولا فيديو براتين مطبخ يوكينا موت يو mana ara yokin kushina kesa man nubar pachisa wani firdin kajirun qabadde inshallah sinif